Jaan khurna dhulhijjaatun akka guyyaa ramadaanaa irra guddoo taate ni beeyta. Viidiyoon tun hanga guyyaa iida arafaatiif waan nama fayyadduuf jecha repost copy-link share godhi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akkana jee ma min ayyaami al-amal as-salih fiihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Guyyoota khurnaan kana caalaa guyyaa hojiin gaariin Rabbi biratti jaalatamtuu taate hin jiru. Waggaa kana jaanii sahaabaanis walal jihaadu fi sabilillah jihaadallee godhuumoo waggaa kana jee ergamaan Rabbi walal jihaadu fi sabilillah jihaada godhuulleen guyyoota kanaan hin qixxaatu jee illaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Yooni fi gurbaa tokko kan lubbuu isaatii fi qabeenya isaatiin bahee waan lamaaniinuu hin deebi'inii. Guyyoota khurnaan kana keessatti ergamaan Rabbi maal nuuf dhaame? Wanni nuuf dhaame akka heddommeessinu tahliilaa fi tasbiihaa fi tahmiida. Gisee hunda arrabni kan kee akkana haa ja'u subhaanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر. guyyoota khurnaan kana keessatti khayriin sin dabriin sin jaa anillee hammaan danda'u viidiyoo khayrii qabdu siniifin hojjedha. Follow godhuudhaan waan khayrii hunda eeggadhaa.